abbaa elmaa hafuura qulqulluu waaqa tokko amajjii digdamii lama biyya misir magaalaa Aqimaan kan jiraatu kabajamaa fi ulfaataan abbaan mono hundaa kawaalaa keessa kan jiraatanii fi akka urjiitti kan ifu abbaan hin guyyaa kana boqote maatiiwwan qulqulluu kanaa kiristaanota qajeeloodha innis ijoollummaa isaa irraa eegalee. hamminnii fi gooyyumsaanii laphee isaa keessa hin jiru maatiiwwan isaa wajjin gara mana kiristaanaa deemee yeroo qorrobutti tapha ijoolleetiin gonkuma hindogongoru ture. Yeroo xiqqoo guddatetti mataa isaa gadi qabee maatii isaafi ajajama ture waggaa torba yeroo guutettis kitaaba bataksaanaa barate yeroon sunis hanga paappaasota biyya eskiin kan ta'e abbaa. tiyoonaasi muudamee ture waayee inxooniyoosiin dhagahee ergamtoota isaa ergee gara ofiitti fichisiise ni eebbiseen waayee isaa akkas jedhee raajii dubbate daa'imni kun fuula waaqayyoo duratti guddaa ta'a waayeen isaas biyya lafaa hundarratti ni baha harka isaasi isarratti fe'ee diyaaqonummaadhaan muude. Kanaan booda maatiin isaa yeroo du'anitti obboleettii daa'ima xiqqoo dhiisanii fi du'anii ture. Ji'a torba booda akkuma barsiifata isaatti gara mana qulqullummaa deemee yeroo turetti jaalalli afuura qulqulluu laphee isaa keessa bulee yaada isaatiin addunyaa irratti kan raawwatamu hunduu abboota keenya duukaa boota hundi hojii lafarraa hundaa dhi'iisanii. Gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosiin akkamitti akka hordofan kitaaba hojii duukaa bu'ootaa irratti akkuma barreeffame qabeenya isaanii gurguranii gatii ittiin gurguranis miila duukaa bu'ootaa jala kaa'uu isaanii yaadate gatiin Waaqayyoo samii irratti isaaniif qopheesse hangami ta'a jedhe yaada kanas laphee isaa keessa buusee baasa ture kanaan booda gara mana kiristaanaa deeme abbaa kabajaa kan ta'e gooftaan keenya. wangeela isaa kabajamaa irratti abbaa qabeenyaatti kan dubbatee dhagaye isaa inni akkas jedhe qabeenya kee hundaa gurguriitii yeessotaaf kenni samii irrattis dachaasiif ta'a koottuus na duuka bu'i jedheeni waaqayyo biraa yaada addaa kana argatee sagaleen kun waa'ee isaafi akka dubbatame yaade yeruma sana bataksaana keessaa ba'ee. abbaa isaa lafa bareedaa bal'aa qaba ture namoota biyya isaatiifis kenne isaa fi kan dhiisanii qabeenya isaanis gurguree rakkattootaa fi dadhabdootaaf kenne obboleettii isaasi fuudhee kawaalaa dubartootaatti galche yeroo sanattis seerri monooksummaa hin ibsamne ture waaqayyoon tajaajiluu kan barbaadu naannoo irraa xiqqoo adda bahee soomii fi kadhannaadhaan murteeffame.

qabsuuru eegale nyaata isaa garee firootani isaatu fidaa fi ture seexanni itti inaafa ture reebicha guddaa reebanii gatanii deeman firoonni isaas yeroo dhufan kufee du'aa fakkaatee arganii baatanii gara mana kiristaanaattis fudhatan gooftaan keenyas fayyiseenii yeroo dammaqettis gara bakkichaatti deebi'ee qabsaa ummaa isaa. itti fufe yeroo sana seexanonni gara isaa yeroo dhufan arge fakkeenya bineensaatinii leencaa fi kan fakkaata jiru tokko tokkoon isaanii isa sodaachuuf irratti kaka'ani in isin isini anarratti aangoo isoo qabaattani isin keessaa tokkoon keessani namoota turayee jedhee isaanitti qoose yeroo dhuma sana akka aaraatti faca'ani waaqayyo seexanota irratti mo'icha. waan kenneef fi gidiraa fi dhiphina seexanootaan dhufan irraa boqote nyaata isaas waggaatti yeroo lama ni bilcheessa aduudhaanis ni gogsa bakka jiraatu keessaas namnu akka galuuf hin eeyyamu kan barbaadan hunduu bakkee bakkeerraa dhaabbatanii sagalee isaa dhaga'u waggaa digdamaafis akkanatti qabsuura isaa raawwachaa jiraate. Kanaan booda Waaqayyoon sodaachuu fi waaqeffachuu bahee namoota akka barsiisuuf Waaqayyoo isa jaje kanaafis gara biyya fi ummi bahee duukaa bu'oota hedduu walitti qabee barsiise seera waaqayyootiisi isaan jabeesse duukaa bu'oonnis kawaalota hedduu keessa jiraatan hojjetan yeroo waree wareegamummaadhaan waa'ee amantaati ari atamuun du'uun jalqabametti wareegamummaa filatee gara biyya sikindiriyaa deemuun abbaa kabajaa maqaa gooftaa kee ibsu kiristoosiin amaname tasumas isa qabuu hin dandeenye yeroo warra maqaa kiristoosii fiidhamanii daawwatee jajjabeessuu fi taasigambeessuu isaa hin qabne qondaaltichis akka hin sodaanne yeroo argetti dirree murtee. ookin addacha irratti akka hin argamne ajaje inni garuu yeroo hunda argamuu isaa hin dhiifne akka dhiphisanii fi wareegamummaadhaan akka ajjeesanii fi dheekkamsaa dubbachaa ture humni waaqayyoo isa waan dhorkee fi qondaaltichi isarratti waan hamaa tokko illee hin raawwanne. xumura wareegamtootaa kan ta'e hangamni paappaasota peeturoosi erga wareegamaan darbee booda. inxooniin gara kawaalaatti deebi'e kunis heeyyama waaqayyootiin ta'e kan inni uffatus uffannaa ciccitaa ture bara kana hunda qaama isaa bishaaniin hin dhiqanne dhukkubsattoonni hedduuni gara isaa ni isaan irrattis yeroo kadhatu ni fayyu uummanni hedduunis barnoota isaa dhaga'uudhaaf gara isaa yeroo dhufan yeroo argutti qofaa isaa jiraachuudhaaf akka hin dandeenye yeroo batutti lapheen isaa. akka ol ol hin jenne sodaate bakka isaan hin beekne gara misirii ishee oliitti deemuu filatee qarqara galaanas gahee doonii eegaa ta'e sagaleen gara isaa dhufe akkasis jedhe yaa hin xonsi garam deemta asisii maal barbaadda jedhe baay'olini gara koo waan dhufaniifi akkan barbaadutti qofaa qofaako jiraachuun naaf hin danda'amne kanaaf gara misirii olii deemuu barbaade. jedhe sagaleen sunis deebisee akkana jedheeni gara missirri olii yoo deemte dadhabbiin kee ammoo dachaa ta'a qofaa kee jiraachuu yoo barbaadde. gara daandii deemsa guyyaa sadii ta'u gara gammoojjii keessatti deemi yeroo sanattis daandii sanarra deemuufi kan barbaadan namoota arabaa argee gara isaanis deeme waan isaan wajjini deemuufiisi kadhate isaanis gammachuudhaan simatan gara gaara baay'ee dheeraa ta'e tokkotti guyyaa sadii hanga ta'utti deeme achiis bishaan qulqullaa'ee fi diilallaa'etu ture mukti tamarii.

Dukaa booda isaa laaluun taasigabbeessee gara bakka isaa gammoojjiitti ni deebi'a. Kanaan booda mooticha qulqulluu qosxeen birattis oduun isaa yeroo dhaga'ametti kadhannaadhaan akka yaadatufi mootichi xaalayyaa barreesseefi kadhate. Garuu kabajamaan hin xoonyoosisi gara xalayaa mootichaatti hin Gartuuwwan isaan akkas jedhee malee xalayaa mootii moototaa fuula keessan duratti dubbifama. boleennisi akkas jedhanii kadhatan mootichi kun gartuu warra kiristaanotaa kan jaallatu mootii qulqulluudha xalayaadhaan barreessitee isa jajjabeessuutusiif ta'a kanaan booda isaan jajjabeessaa fi eebbisaa mana mootummaa isaafi loltoota isaa eebbise barreesseef lammaffaasii mootichi afriingiyaa biratti oduun isaa yeroo dhaga'ametti gara kabajamaa inxooonyoositti akkas jedhee barreesse. gara keenya dhuftee nu biratti biyya keenyaa loltoota keenya irratti eebbake akka bulchituufi fi waa'ee dhiphina gooftaa keenyaatiin ani raawwadhe gara keetti nan kadhadhaa kabajaman xooniyoosisi yeroo kana dhaga'eetti baay'ee gadde dhaabbatees akkas jedhee kadhate yaa gooftaa qoyyesus yesus hin kadhadha afringiyaa keessa kan jirtu gara biyya barkinoositti akkan deemuu gara biyya barkinoositti akkan deemuu fi heeyya make yoo ta'e mallattoo keenatti mul'isi garuu heeyyama kee haa ta'u yeroo kana jedhuttis duumessa cimaanii dhuftee baattee gara biyya afiringiyaatti geessite mootichis gammadee ummata isaa loltoota isaa hunda dhukkubsattootas dhiyeessee fi hundumaayyuu fayyise karaa qulqullummaa karaa jireenya barsiisaa isaa bira ji'a jaaf ture guyyaa sambata guddaasi. duumessattiini cimtuun sun baattee gara kaawwalaatti geessite ijoollee isaa wajjin wal argee isaan jajjabeessaa ture ganama isaas deebiste gara biyya firingiyaattis ni geessite kanaan booda heeyyama waaqayyootiin gara kaawwalaa isaa jalqabaatti deebi'e guyyaa tokkosi dhibaa'ummaa itti dhufe jechi akkas jedhu isatti dhufe akkan si arguuf gara alaatti bahi yeroo bahuttis ergamaa arge. isarraasi uffannaanii monoksummaa jira mudhii kan ittiin hidhatu katee mallattoo fannoo qabu gonfomma taasii irra jira innis taa'ee afata xaxaa yookiin hojjetaa ka'ees ni kadhata ammas taa'ee afata hojjeta yeroo yeroonis akkasuma gochaa ni kadhata yeroo lammaffaa jecha akkas jedhu gara isatti dhufe yaa in xonsi atis akkas hojjedhu. dilbummaa fi waraansa seexanaa irraas ni hafta waan arge sanasii fuudhee akkasumatti hojjete guyyaa sana irraa eegalees dilbummaa fi waraansi seexanaa gara isaatti hin abbaa kabajaa kan ta'e gooftaan kee yesuus kiristoos yeroo baay'ee mul'atee isa taasigambeesseera isa jajjabeesseera amma akkas jedhe kanan filadhe yaan xoonsi. dhugumatti sixtan hima anaanii jaalachuu keeni gammoojjii kana keessa kee qabsaa'uun waan dadhabdee fi maqaa kee ol ol na taasisa aangoo keessi hanga daangaa addunyaatti ol nan kaasa kawaalaa fi dabriiwwan monooksoonni kan guutan ta'uu gara laaptootaa fi warreen garrabaan qulqullinnoo akka keessa jiraatan nan taasisa. caalaattis kawwalaan hanga xumuraatti ni jiraatu yaadannoo kee kan taasisan dadhabdoota kan gargaaran mana qulqullummaadhaaf galchaa kan galchaan hunda ani cubbuu isaanii akka haqamuufi nan taasisa gonkuma kuma hin argatu kawwalaa keessa isaatti foonkee awwaala musi hedduu ol ol nan kaasa. keessa isaasi akka ergamoota kan ta'ani jajjaboota monoksoonni akka jiraatan nan taasisa isaan keessaas hanga xumura addunyaa mootii kan ta'u hin dhibamu mootii lafarraa muudamtootaa fi ajajoota kawaalakee fi adeemsa kan hordofan harka fuudhii qabatanii akka dhufan nan taasisa gooftaan keenya kana erga dubbatee booda isa biraa gara samitti kabaja guddaadhaan ol ba'e. abbaan inxoo. baay'ee gammade kanaan booda waa'ee manni kiristaanaa diigamoo akkas jedhee raajii dubbate shakkitoonni isheerratti ni leenji'u kanaan booda gara seera ishee isa duraatti. ni deebiti lammaffaas waa'ee warra mongosoota hedduu baay'atanii kawaalaa isaanii fi dabrii isaanii dhiisanii bu'anii warra addunyaoo gidduu akka jiraatanii waa'ee xumura biyya lafaas raajii dubbate. abbaa Antoniyoos kun abbaa maqaaris maqaarsi barataa fi mucaa isaa waan ta'eef as fi uffannaa monoksummaa uffisee taasi gabbeessaa fi jajjabeessaa isa irraa waan raawwatamus isa hubachiisaa ture. Kanaan booda gara ajajaan kawaalaa ta'e gara abbaa bulaa deeme innis waa'ee foon isaatiif kan yaadee fi uffannaa duukaa bu'aa atinaatiyoosiin kan kafanidha. boqonnaan isaas akka gahee yeroo bareetti ulee isaa mucaa isaa abbaa maqaarsitti afata isaa abbaa atinaatiyoosii fi gogaa re'ee mucaa isaa eeppiskoppoosii abbaa saraabiiyoonii fi akka kennanii fi ijoollee isaa jaje kanaan booda lafarraa gadi ciisee lubbuu isaa harka waaqayyootti kenne gara isaas gartuun erga dhufanii kabajaa fi galataan gammachuufi badaadhiinni guddaan akka jirutti gara boqonnaa bara baraatti fudhatanii ol baasan foon isaa garuu ijoolleen akkuma ajajaman fuudhanii dhoksan inni foon qulqullootaa wareegamtootaa warra mul'isanitti dheekamaa waan ture waa'ee foon isaatiif qarshii baay'ee hanga fudhachuutti gahanii dhamaatii addunyaa kanaa ni taasisuu ture. kan hojii kan kabajamee galateeffame abbaa antooniyoosii hanga jaarsa gaariitti baay'ee dulloome garuu gara isaa jaallatee gara kiristoosiin hanga deemetti bifni isaa hinjijjiramne jabinni isaa ciminni isaa umurii isaa guutuun waggaa dhibbaa fi digdama ture waaqayyoof galannaa ta'u nunis kadhannaa abbaa kabajamaa kanaan nu haafayyisu eebbi isaa sun wajjiin bara baraanaa jiraatu. Amin. kun guyang ya dan noy pisko posisi mafin minasi dah. bara bara najiratu. Amin.